An abdirraa na fageessitan taanaan tatteessanii kafaraa tiyya nyaattanii dhageessanii. Ajaa'ibuma ajaa'ibuma. Waan hin jaaladhe dhabuurra waan hin fedhe dhabuurra naa dhiyaatan. Osoo obboleessa kiyyaa miti wanni fedhe bikka kana dhaabbate isiniifin himaa an abdirraa hin hafuun. Obboleettii tee tanarraa qabadhuudhaan mana wereersite. Hayyee qabadhu haa. Beekamitti. Lakkii yoo obboleettii qabadhu qabadhu kan dubartii bire. Haya naaf fanniseetiin Eegaa. sababa akkaan itti akkaan Lakkii isi qabadhu akkaan itti isi qabu anaaf beekawu. Obboleettii nama dadhabu jiru Wulii isin qabadhu. darartu boo akkanatti hidhee isin garsiisu. Qabadhu yoo qabatte malee. Akkatti miila si kana as jala baasee Namaa hidhee yoo isin lafaan garsiisu. dhufanis rakkoon rakkoodhaa mire. Aboo ani allaal. Hidhii qabadhu. Anaaf Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya arraga waan ajaa'ibaa qabannee isin dhufne wanni qabannee isin dhufne biiftuu fi obboleessa biiftuu maqaa ishaw arra kanaan mana kiyyatti na kottaa jeeni arra na dhufanii wanni isaan na dhufaniifis eega biiftuun obboleessii dhagoo qabdi mee gana gaafii jechuun booda isin deebina salaamata qabadhame. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya salaamtaa teenya ta'uun irraa kaatee salaamtaa isin gaafannee jirra. Salaamtaan teenya isin haa geessu. Assalaamu Salaam alaikum itti. warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya eegaa irraa bal'oon asitti mana isaa kanatti nu yaamee jira. Waan inni nu yaamuuf waliin hubannaa nu faana turaan isiniin jaa. Egaa daawwattoota keenya wanni yaameef hedduu takka jechuun duniyaa tun boochee maqaa ishee karatti himattee duraanillee duniyaallee anuma itti himee maqaa illee jechuun akka obboleessii ta'e anaatu itti himee maqaa jechuun amma durallee jechuun obboleessii sana namarraa qabadhu jeetiin itti himee daawwattoota keenya. Egaa innillee sanillee na amanee ittillee dhaqee gaafate micootu ayyamuuf dideefi mee saniin gaa egaa walumaanuu jalaa qabna duniyaa tana jalaa takka amma abdii jalaa walumaan qabna. Nayyaamii takka walumaan kottaa jeetiin isaan kun na bira dhufanii mee maqaa wanni obboleettii ta'e tana jechuun abdi jala jaarsa duniyaa jala wanni qabachuu diddeef wanni qabachuu dadhabdeef maali obboleessi obboleessi obboleettii obboleettiin dadhabu beekadhaa. Wallahi gaafiin ta'e gaafii bareedduudha. Ani obboleettii tiyya qabachuu ni isin dadhabne. Hanqaan amma gartee dubbii dhagee as geellee hanquma wooma isiin gartee dhugaa fi kijiba isii adda baafachuu hal namni kijibaan dhiira obboleettii tana yoon dhahee takka caccabsee gartee gatteessise gartee yoo namnummaa dubbii namaa ta'e jecha obboleettii kana na godhee naan jaan jeetiin hanganuma eeggachuu jira malee ani ammas arraas boruus isii qabachuu hin dadhabne obboleettii tiyya niin qabadhaa niin qabadhaa. Qabeetiin maraataa tokkoof ni kaa godha. Kanaafuu ani waa takka kana waan inni duuba deebi'uu isii irraa qabuu dadhabeef hin jiru naguma jaan malee. Hayyee biiftuu nuti akkas jechuudha dhageenya jechuudha maqaan obboleettii isaa qabachuu dadhabeeti abdi jala deemuu jirti ilaa amma nuun jaan garuu duniyaa haadha ilmaan abdiiti jalaa qabachuu qaba garuu wanni karaa bareedduu miti janiiti namni Oromoo namni hedduun haasa'u jira akkasumattuu jalaa qabachuu qabda jeetiin si yaada mee biiftuu ati abdi jalaa wanni jechuun gaa har tokkotti takka obboleessi kee maqaan wanni isa qabuu dadhabeef maali? Wanni na qabuu dadhabeef illee hin jirtu nillee niin qabamaa fi obboleessa kiyyaa waan biraarra dhaabbadhu yoo naan jee niin dhaabbadhaa fi garuu bikkaan abdii jaaladhee abdii jaala dhugaa qabuuf kana na dura dhaabbatetti isaa miti nama fedhe hin beekuni abdiin namni na dura dhaabbate abdii tuttuqaallee eenjuu inni abdii dhiisi jechuudhaani wanta na jee hiddaan abdii dhiisu anuma ajjeeftaa jeetiin isa kanatti simadhee jiraani. Inni akkam jehee akka yaada isaatti abdiif sin kannu nama biraatiif si kannaa ani immoo akkamiin barbaade namaan jaaladheef akka itti na kannuun barbaadeen inni immoo garuu karaa duniyaa jira anarraas borus ta'e wanni abdiirraa na daangeessa hin jirtu osoo wanni feete asin na dura dhaabbatte an nama abdiirraa illee hafuu miti. Hay abdirraa yoo hafe siin jee obboleessi kee kun ati abdirraa naftu Abdirraa hafuu hin danda'u anaa fi abdii wanni gargar baasaa du'a rabbii qofaan ji'ee murteeffadheet hin jiraanan. Mee duba obboleessa kee bira ta'ee dhaabbattee isa oggaa akkana jettu kana hangam takka bareedde duba. Obboleessa kiyyaa garuu dhugaadhaa waan akkasii ni fakkaatti. Garuu immoo waan hin dhugaan jaaladhee jiruuf isa kana akka malee hin jaaladhee jiraanii nama irraa hafuu miti an. Duba obboleessi kee si hayyame obboleessi kee kan bira taa'u kana kabiraati miti alatti waan ala gatee inuu miti. Naafillee hin hayyamne obboleessa kiyyaa isa san jalaa dhaabbadhu akkana akkana jeen na gorsu jira. An garuu immoo gorsa haasaa kanas dhaga'uu ittiin jiru. Jaalaltii ijaa gurraan qabdu gurbaan akka malee hin jaaladhee jira waan ta'eef gorsa namaa takka bira kuteetiin jira namoota gorsa namaa. Duba maqaa ishee mijoon akkanatti biiftuun akkanatti jalaan dhaabbuu jalaan dhaabbuu garuu nuti immoo akka jalaa dhaabbattu feena jaarsi jaarsa maa jala Jaarsa namaa kan jala dhaabbattee shabaaba takka hoo dardara jechuun kan goofaree filatee deemu hedduu jiraamisa. Yoo kana heerumte hoo waa amma namni goofaree filatee deemu hin jiru namni dargaggeessa kana maaliif akkana jibba? Ee bareedaadha. Ani asumattiin zamanuma kanaan gartee waanuma dhalaan tun dhalaalee nama biyyaa tokkoon ijaan hin agartu beera jaarsa namaa malee. Ijoolleen shabaabninis jaartii namaa malee. Shabaa dhalaanis akkasuma jaarsa namaa malee. Maaliifi yoo jette ani na dhibdee si daran dubbiin tun isin daran warra tanaa yaada kanarratti iyyaa jiru daran na dhibdee jirti. Mee hin ajjeesu kamiin godha yoo ajjeese jettanis nin ajjeesaan yoon ajjeese lubbuu namaati obboleettii jejee yoon hin ajjeese micuyyoo tana kasaaraa biraatiin seenaa obboleettii jeefte jedhanii mootummaan nan dhiiftu mee kamiin godha. Lakkee walumaan Mee kam godhii naan jettan. Lakkee As qabee achi qabee tumee garaa kana keessa dhiiteetiin dhiyootan achi lafa darbee achiis abadan tana bakka tanaan obbolummaa keenya abadanumetti micuyyoo tana amma akka namni haasa'u kana yoon hin ajjeese duuba kasaaraan tun sheenaan natti hafti an akkuma godhinaan jettan huno isinii na bira jirtaniimi booda yoo hamtuun takka dhufte aalii gandaa nama gandaatti aalii jettanii waan dubbattaniif isinis hanqa dandeessanii qabaa miciyyoon hojii na qofa irratti as dhiisin dhiibina obboleettii teemaa qabuu dadhabde obboleettii teemaa namaa hin qabne maaliif jaarsa namaa jalaa hin qabne jettanii narra yoo dhibdan an dheetii waa godha gaafa Sanii miti laa. Nuti waan- kasaaraa yoo na dhufte boruu isinis sheenaan isinitti hafe an miiciyyoo akkumaan godhee hambisu hin beekuwan kunoo itti dubbadhaa isin bira jirti. Lakkee waliin qabuun bareeda. Ammarrimaan gaastiriik na ka'ee jira tanumaan dubbachuuf jira. Waliin qabuun bareeda. Garuu maal ni beekta? Obbolee qubiitu qubitti aanaa jette Oromoon. Maaliif obboleessi obboleettii qabu waan dadhabu jenne. Ammallee beekta walumaan yaabnee wal bira nu sadeenu wayii fagoo ta'erraa. Garuu wanni hin jennu beekta nama alaajuu kanaatu obboleessa kamitti obboleettii qabuu hin dandeenye. Maaliif gaafa jechuun rakkoon dhufte obboleessi kun rakkoo wajjin seenuu obboleettii tanaa wajjin. Rakkoo tanaa hanga seenu maaliif fitte eegaa? Jechaa jiran san. San Jechaa jiran. Garuu nuti manni wanni jenneef dhaggeeffatu rakkoon tun as deemti. Akkamitti as deemti yoo jettan gaafa duniyaa fi duniyaa amma kabajaa wal qabdan. Kabajaa wal qabna. Abdiis kabajaa wal qabdanii bara. Tokko jaalate malee. Garuu duniyaa tun haadha ilmaan isaa qabdii mire. An kabajaa abdiitillee na baddee jirti. An kabajaa abdii Mee tasaa itti dhiisuu inni bar. Isa sana ajjeesuu irra na hojjaa. Lakki amma isaa. Eegaan tana dadhabe. La amma abdii fi biiftuun akkuma tokko bara. Karaarra hin jiran. Isaan lachuutu karaarra hin jiranii Garuu ta miidhamte duniyaa. Ta ilmaan irra dhiisee biiftuu obboleessi tanaa hojii bahee ala jiru. Dalagaa dhaqeetuma achumaan gatti micoo bira galu. Sirri. Atis si bira jiran mana biraa jiranii. Wanni kun rakkoodha. Biiftuu waan takka tanii sin jiru. Gaafa jechuun sii fi duniyaa wal qabattan. Duniyaa tun hedduu jajjarti. Garuu jaartii abdiiti isin si dura qabdi. Akkasii ni addaa miti. Ni amantaa akkasii dura qabdu. Akkasuma. Akkasii dura qabdu ni amantaa mi? Akka ilmaan qabdu ni amantaa mire? Ati amma ilmaan hin qabduuf ni jaalatte malee. Garuu maaliif gaafa amma ati duniyaa irratti haadha ilmaan irratti ati heerumtu kana gaafa amma abdii dhugaa heerumte abdiis namni biraa dhugaa sirratti heerume hangam takka bareeddime hangam takka hangam takka dasettime dasneetti. Akka inni dhalaa na gubbatti hin laallanneen godhu ana sanis akka abdii dhalaa biraa hin laalle yoo ka dhugaan na fuudhu taate dhalaa biraa akka hin laalle abdii firraa qaba akka inni dhalaa hin laalles godhu ana an garuu waan hin jaaladhe dhabuurra waan hin fedhe dhabuurra naa dhiyaatan. Osoo obboleessa kiyyaa miti wanni fedhe bikka kana dhaabbate isiniif hin hima an abdii irraa hin hafuun. Duuba amma si obboleessi kee kun jechuun amma siif hin biraa hedduu miti. Siif obboleessi kee kun wal qabatanii amma waliin dhiiftanii. Duuba amma gaafa nu biraa gabbaatan takka hoo gaafa mana tokkotti hojii galtan yoo inni taa'ee taa'u baate namni kun rakkoo wal godha. Waan kanaaf obsi abdii kanarraa muradhu dhiira feete dhiira feete jechuun tanaan fedhe jii nutti himi nuu sii bita. Veenuu siifillee bitna takka Ahmad karri kun micoon asiin dhufte mee akkam haa goonu yoo dhiira jechuun ka feetillee ka barbaadu taate dhiira jechuun daldala xixiqqaa kanallee gabbara waan hin jirre baafnee firra bar nama irratti heerumuun dur jirtimi garuu intala tana irratti kan hin heerumne waan hin jirre baafneeti gurbaa fuusifna akkami. Waan xixiqqoo laallee gurbaa xixiqqaa shabaaba. An karaan kun naa salphaadha. Amma akkasii waa baasifaa waan jedhan silaa jalumaa naafte. Dhiiruma fuusifna jechuun hin jiru. Ammas akkaan akkas hin goone duraa yaada ati himte kana itti yaadee ture. Amma akka jette dhiyoota nama mari'adheetiin akkana akkana jennu. Niin du'aa kalaas yoo akkas jette haasawa kana yoo kanaaf duuta kaarabaa qabadheetiin if keessaa baasaa kaarabaa nurraa gabaabsaa jette. Miciyyoon tun ana kuchiisuuf kaarabaan kuchiisuufu isiin akkumatti kutuuf gurbaa kana diddee aboo ani narratti asin dhiibinaa dubbii tana reefus numaan dubbadha. Ana ammaas miciyyoo tana na hojii qaba akka Qabnee qabdanii. hin uure. Aaliin booda aaliin uummata Muhammad. Ta booda dubbattan qabaan hojii. Isiin akka tokko jira. Mee biiftu waan takkaa si qabata. Yoo jechuun abdii malee hin fedhuu kan taate yoo qabnee siin yoo biyya tana biyya biyya arabaati. Na hidhuu miti abdii irratti feetan lubbuuti illee na baasa. Abdan numa dhibte jechuudha. Abadan hin dhiisu. Wasiyyaa Ay, ajaa'ibaati. amma asitti- asitti- Siiriitti godhe gurbaan kun yaa gurbaa. Lakki Anna nyaatee mee waan ajaa'ibaati. Waan Mee an dachii tana seenee dachii tana lixee dachii tana jalan kutu xiqqaadhe. Mee obsi. Mee an aboo Obsi bar jechuun wanni hundi namaan numa dhufti. way obboleetuma tabargaa jechuun abbaa satana isaa manooli irraa baasee natti as ergan. mee Aboo ah mee maqaa obsi maal beektaa waan hunda obsi maal gowwaa hojii dhalachuurra dhaloota ooluu wayyaatti Oromoon. Mee nama akkanaa kana hojii kamin rabbii na dhalachiisa. Bara masii miti nuu oguftee jirti beektaa. Bara kam takka jechuun harree jechuun ogusee. Maaluma ilmaan ilmaan joo. Aboo mee. Yaaboo mee narraa tiimaa narraa Ijoolleen qabaan. teessumtu kanuma. Narraa qabaan. Mee lakkii isaanii miti. Aboo ijoollee antun asuman na dhufte ani isii makluuqaatiin biyyaa deeme ijoollee gurguddoon kabajaa wajji gurguddan. Kabajaan mana nu dhufanii as nu qabatanii aruuza goonee cabsaa dhufanii haadha abbarraa akkasi fuudhan. Fuudhanii ilmaan nagaan biyya taanii horu jiran. Tuneessaa ijoolleen ijoolleen ijoollee diga. Maaluma Rabbi haa qabbaneessu. Awwa, mee Jechuun tuwwan wanni kun bilaashi miti. Eh? Biiftu wanni kun bilaashi miti. ajaa'ibumaan na qabatee Abdii hojii jechuun turtanii misin hanga hojii Hojii turre. Hojii turtii tana keessa jaalalti isaa tun sussuqaa jirti moo wayii sirraa irrachaa jirti ree? Ittuma dabalu jirti jaarti isaa. Eessa bikka hojii turan turan taniin isin hin jiru. Bakkummaa hojii turan tureessa. Obsi wanni gaafannu bara. Amma hogguu kana coraan kun na gubataa bara hojii. Mee eessa bikka hojii turan Isii turan. tanaas laa tasgabbeessi. Saboo hannumaan ellaanuu namni kun hannaan jiraata. Mee rabbi jalaa haa dhaabu. Eh? Mee rabbi jalaa haa dhaabu. Maarreen dhaqeettee deemte ellaa ittiin aboo antiyya tana. Mee Anta na ajaa'ibuma akka akkam akkam iyyoo tanarra namni Bara masii wajjin tasgabbeessinee micoota jechuun akka gartee Oh. abdii jalaa itti dhaabnu godhu jirra tasgabbaa'ii Loluu miti feetanillee gubachuullee miti feetanillee balbalaan isin hin jaa abdirraa if duuba deebitettanii gubii gataa. Meemmanii ajjeesan kana kana jechuma akkanaa kana kana ajjeesan. Kan isii kana Obboleessa ajjeesan. bira teessee kan illee injiiniiti. Garuu mee ittiin laalafaa ji takka hoo. Kanaa olii jira. Eega itti rafee ittiin laalafaa takka itti barnee beektaati. Obboleessi bira Dubbii abdii dhiisi jettuun rafeetiin itti ilaala isin hin jaa inumaatu. duraan raftee laaltee bitattee taati. Ah. Waan akkanaa amma keessumaa ta'a isin nama abdirraa illee hafu jettanii illee yaadinaa feetan ana jecha gorsaa jettanii asitti feetan illee du'aadha annama isinirra quxurirra isin qaba miti abdirraa illee nama hafu miti har'aas boruus. Akkana gaaboo. Duba gaafa jechuun duniyaa walitti buutanoo kami. Siiritti godhatee tamooti. Gaafa duniyaa walitti buutanoo kami. Gaafa gaarabii walitti buutan jee dhala akka xiyyaati rakkoon qabuun. An gurbaa waa itti godhe gurbaa saniin ajjeesaa gurbaa akkamirraa laala. Mee dhiis. Namni fayyaa qabu kan hin jiru. Lakkee, Takka gurbatti laa hin jarjarru. itti godhee jira. Amma boru ganama naa isaa wal faama. Maal jeesii Hunoo bakka bakka- dalagaatti hin dalagu taa gaa boru. Jawaaba kanarraa siiritti godhuun isinitti hin mul'atu isin. Lakkii michoon Abbaan ilmaanii akkamiin makluuqa akkana jechisiisa siiritti godhe. Radatti. Namni tokko illee isa sitti hin gahu. Namni isaa bakka isaa buufuun namni bakka isaa buusun Kunoo. har'aas boruus hin jiruun nagaa if hin dhibinaan isin hin jaa. Haa fayyaadha. Eh, Fayyaadhaan miyyoo Halkan kana oguu raftee kaate jechuun ati nagama qabdaa ganama. Oguu raftee kaatus. Ani naa jaalalti isaa na baay'atte keessa manaa manillee waa'ee isaa Kunoo haasa'a. tuqatanii jiraan siin jeeba gurbaa. Awoo isin naman dhageessan. Eega namni waa ta'e dubbattan osoo namni jiruu dhiiftanii. Duba akkam gooname? Aboo Haalli akkam goonu? takkaa kunoo Isii kana waan- yeroo haalli hin goonu jirtu qabnee takka hoo qabnee hiinee firaa biyya deebisu. Dhalaa hogguu- Haalli nuti sochii goonu waan kanaa beekadhu. Aboo dhalaa nama jala deemte hedduu asi kannaa jiraa mita biraati ta'aalee gandaatis Eh. ni deemti hogguu deemte. Aboon hin jaaladha hogguu obboleessi lolaa jiru kunoo nama meeqa anaa harka kiyyaan niqaa godhaa oolu. Nin jaaladhee jetti obboleessi kana jennaan marabbeettee irraa dhaabbate tuni hanqanas been isii baatutti tan dhaabbanne siirii itti godhame malee fayyaadhaa jettanii kam na hojii miyyoo tana takkaa gara wallaansaa takkaa gurbaa naa qabaan gurbaan hidhaa toonnaa jalaa oolu. Gurbaa waan itti godhamsiisu malee abadan. Meeris hogguu deemtee galtu kan hunda taate fayyuma qabdaa miti laa. Ani fayyaallee fayyaa jaanan hin qaban. Hunoo laa. Fayyaa jaanaa qabda jechuun fayyaa jaanni qabda. Eh, Waan isaa malee waan biraan yaaddaa? Hin qabuun isumaa halkanii guyyaa yaadni kiyya isumaan. Tuqeeni jira kun ola. Nyaata ho'isa malee Tuyxuu jechuun gurbaa kophaa nyaattee beektaa amma kana gurbaa tuyxuu kana moo. Duraan illee dhugaadha garuu immoo dhiyoo Mee tana obsi, obsi, isa obsi. wajjin hin nyaata nyaatu duraan isa Barumsa malee fixadhe tokko boone. bareetin jiraan amma. Lakkii. Haala kanaan nama abdii irraa hafuu danda'u miti. Fixadheetiin jira ammaan Waan obsa ajaa'ib- waan siif ajaa'ibaati. isaa'u. Firraa jechuun bakka dawaan si goggoran si geessitu nure. Bar waa rakkoo qabdaa wayi. Fayyaan qaba maana geessitan gisee sanis jaalalaa qabee dawaansi abdii isin hin jaan wanni biraa takka hin jiru. Wanni Nama akka boo awaan amma nanaasosiisin wanta na booda. Ammiyyoo tana bira taa'ee waan akkana Bara amma waan haasa'e. jaalallisuusume yaa. Amma si cinattiin ilkee kana guutuu xuluq irraa Meeraa godha. bu'aa. Guututti ilkee kana xuluq irraa godha. si Obs biratti. obs mee wanni obs hin jiru beektaa? Wanni waliin ijaameef si gargaaruuf malee waan biraatiin beekadhu. Si gargaaruuf beekadhu. Naqaaneessuuf nama biratti Amma si gargaaruuf malee mee dirqama duuba mee akka maalli akka goonu qofa. Yoo qabne biyya si deebine hoo Biyya dalagaan qaba bikka abdii hin jirre hin jiraaddoon. abadan. Bannuu dirqama jechuun bakka itti nama dheessine si buuf nabar. An abdiirraa na fageessitan taanaan tatteessanii kafaraa ta'e nyaattanii dhageessanii. Wal ajaa'ibuma ajaa'ibuma kunoo. Duuba tanarraa kan Kunoo tanarraa jechuun jannuma yoo Mee kadhanne wasiyyaan horee abbaa ta'an. meera gabru waan takka duniyaa kana yoo duniyaa tana kadhatteetuma gaa Hmm. micoon akkana itti akkamiin takka dhiira hokkam hallii baramma kanatti mee hin dhabne baramma. Aboo ani aara ani amma gaazexaa kan jiran dhufurra yaaboo isinummaan meeqa woomaan haasa woomaan isinii deebisuu hin qabu. Mee kadhadhaaf haa mee kadhadhaaf dunuma san kadhadhaaf Bara jechuun kalaas barna kalaas kadhadhaaf dunuma san hin jiru gaa akka yoo haa ajjeesi niin ajjeesa takkaa duniyaa kadhadhaaf. Ati itti jarjarin mee jechuun micoon duumaaf deemtu. Ajaa'ibuma rabbiin na qabatee mee Garuu obboleettiin obboleessa didduun kunis biyya tana keessatti yoo namni isa mamma nama beektu nama seecha jechuun ammatti kana namni seecha bara amma hedduu tuffatee barni beektaa. Amma bara nusoteen qofaa jira yaa jira keenya nusoteen qofaa jira mee magaalaa tana keessatti kami gabbee jiraata maqaan inni si tana dhorkuu dadhabee obboleettii isaa dhorkuu dadhabee akkamitti mee nama hojii jiraatame akkami nama hojii jiraatame. San akka itti jiraatu hin beekani garuu immoo ta'e an obboleessa kiyya hedduu takka illee hin kabajaa garuu immoo bikka inni jaalalaan na dura dhaabbate kanatti nama tokko irraa hin kabajuusi an abdii tuttuqe taanaan inni arraas borus akka nama na tuqetti abdiin ejjeesaan akka nama na ajjeesetti ilaalaan. Kunoo. Ati kalaas abdii malee ijaa gurra hin qabdu jechuudha. Abdii malee ijaa gurra hin qabuun Abdii kun jechuun wayii wayii si godhe yeroo waan takka kana godhe hin qabuun. micoon tun gaafa biyya jirtu ati beekta. Aboon isii xiqqishootiin dhiisee maaltiin tana beekan. Egaa Ijoolleen gurguddoo ammatti dawwaleetiin kaleessa dubbiin tun baay'attee onna taanaan akkana caccabsii haayi akkamiin miyyoo san dadhabde akkamiin miyyoo san dadhabde naan Lakkee jaabbaa. fayyaa qabdu micoon kun. Warri akkamiin miyyoo san dadhabde ati maal taatee naan jechuun Fayyaa jiraame. qabdu silaa fayyaa qabaatte. Duba isiniifin ajjeesaa innaan ajjeesii jayyoo feet. Eega isii waan hammeenya kana sirra yaadde. Ejjeestuu sidhuma ta'e saamsa kun hojii namni ta'e. Bartanaan na dhibe ammoo oliifin Rabbi dhibe. jalaa hambisu du'aa'ii itti gooreetuma yoo bartee rabbi itti kadhanne malee duba gaa maqaayi dubbii tana asii waliin geenye. Obboleettiin teetis kun akkana jetti. Eegaa waan kana hundarra ishii tana amma ittillee hin jarjarin. Bakka gartaa sheekaa takka hoo bakka gartee waa namaa gootee takka waa namarraa laaltu. Yoo waan sana irraa hiine malee mici yoo wayii itti godhame abdi gaa micoon xiqqoo rejeeti itti godhee fakkaattu waa hundaa. Waan gadi beektaa namni wayii irra seeqareetu harkaan si fuudha jedhani rakkoon itti dhuftee jirtu obboleettii ta'eeti. Amma yoo tumtee sunuma jeefta malee micoon isarraa murattu rakkoodha kuni yoo bakka sheekaa geessanii irra wayya. Bareedaadha wanni yaadni kee bareedaadha anuu yaada kana niin qaba. Dura bakka sheekaa tana geesseetiin isii tana irraa hambisee yoo wanni tun dhugaa taateef yoo inni tun dhugaa taate an sheeka bira bakka wanni ati jettes dhugaa sheeka bira geessuun kiyyaa duraanuu yaa'iin qaba amma immoo hogguun sheeka bira geessee wanni tun dhugaa taate naaf gurbaan kun akkam wal goonu. Ani gurbaa kana Yoo gurbaan keessaa mul'ate haa? Gurbaan kun keessaa mul'annaan Irra irra hiina. ammas hidhaan gartee isii jeesee hidhamuudha sodaadhee waan biraan ani sodannu gurbaa kana wajji waal goonee hidhamuun kiyyan oolamu. Kasaaraa bakka hundatti seene miciyyoon naneeyxe bikkatti naneeyxeefuyi an jaalaluma akkanatti hilliima obboleessa neesiftu jaalaluma akka miciyyoo tanatti isaa baabaatu an addunyaa tanarratti akkaan agree an jaalaluma eessaa fidde isin jaalala kana jaalala kana nuti nu keessatti Jaalala jechuun wayiitti godhan malee Eh? jaalala miti wayiitti godhanii mee obsi. Awwaniin godhan takka illee hin jirtu fayyaa qabaa. Hunoo laal akka isiin dhaattu, laal mee. Geessitanii Yoo na kannuu barbaadde akka obboleessa kiyyaatti abdii kan hin jaaladheef na kanne. Yoo abdii isa kan hin fayyitaa? Abdiif yoo na kanne tan fayyaan qabee ammallee dhukkubsadhee osoo hin ta'in. Mee ajaa'iba hoo gurbaa dubbiin tun. Mee gurbii egaa. Lakkee dubbii Dhukkubsadhee dubbii akka baranaa tana dubbii akka baranaa tana takkaan agarree jaalattillee fala gootaa xiyyanii garuu maal hin beektaa? Dhalaa yoo akkuma keetti sana tana taate aboo ilillee numa agarree ililleen tabaar jaalattillee numa agarree waa akka keetii kanaaf ta'e akka beektii kanaaf. Eenyumaan jaaladhee isillee isanillee najjeesan miti beekadhu. Amma isiinis yoo abdii abdii na kadhatan malee najjeesaadha. Bakka abdii jirtu takka bakka abdii wal loltu najjeesa godhate dubbiin waan biraati. Ililliin barra osoo fatiyaan quban qabne walirraa fixatanii kan namni tokko hin dhagahin dubbii isaanii dho'isuma waa hunda fixatan. Tun hogguu jaartiin irra dhageesse jaartiin narraa dhaabbadhu jetteen dhalaan akkasiidha jaarsa kiyya naa dhiisi jetteen dhiisuuf hin qabdu. Silaa dhiisuu qabdi kaa. Amma duuba gaan akkamiin ta'e obboleettii ta'e tanarraa qabadhuudhaan mana wareersite. Baay'ee qabadhu haa lakkii yoo obboleettii qabadhu qabadhu kaan biratti bire. Haya naaf fanniseetiin Eegaa. aboo akkaan itti akkaan Lakkii isi qabadhu akkaan itti isi qabu anaaf beekawu. Obboleettii nama dadhabu jiru Wulii isin qabadhu. darartu boo akkanatti hidhee isin garsiisu. Qabadhu yoo qabatte malee. Akkatti miila si kana as jala baasee Namaa hidhee yoo isin wal afaan garsiisu. dhufanis rakkoon rakkoodhaa bire. Aboo ani allaal. Hidhii qabadhu. Anaaf beeka akkaan itti qabadhu. Hidhii qabadhu. Naaf beeka san dhiisa. Bakka takkaas ittiin dhabu. Hidhee haasi qabatu kalaas. Halaas. Yoo hidhanii qabatan malee dubbii yoo taate.